Dalagaa YouTube'n yoon fi namni kan guddatu taate waan xiyyeeffannaadha waan barbaadan irratti hin daleenyeef. Maaliif fedhinnaan tante eenyu target groupiin kan kee? Chaanaalli isaa xiqqaadha. Chaanaala isaa namni hedduun hin laalu. Chaanaala kan kee kan guddisu umrii tamiif dhiyeessuu deemta. Taa'iitii qoradhuutii jalqabi. Irraanfatin ati chaanaala kan kee kan amata 30 booda deebitee ilaalta. Waggaa 1 waggaa 2 dalaguudha qabda. Ee dhugaadha. YouTube jechuun lafa qotuudhaa miti. Hin ifatin, hin ariifatin. Gaaf tokko chaanaalli kan kee chaanaala guddaa ta'e. YouTube'n kan kee akka gaariitti ni guddata definitely. Kaameeraan isaan fayyadaman, laayitiin isaan fayyadaman. Chaanaalli kan kee chaanaala xiqqaa yoo ta'e chaanaala xiqqaa ta'e hafa. Chaanaala kan kee kan guddisuu danda'u itti amanuu kan keeti. Ashamaa ashamaa harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagayaa fi fayyaa guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa. Deebinee dhufnee gaarras mata duree biraatiin mata duree of course tanaan dura viidiyoo tanaan dura dalagaa salphoo galii guddoo isinii fidduu irratti takka takkaan isinii dhiyeessa jee akkuma ballama isinii seenitti araan tana gaa mata duree achi keessaa takkaan isinii dhufeetiin jira turtii gaarii ana Su'aad Muktaarii wajjin. Maddi galii lamadaa kanan araan tana isiniif dhiyeesse irra hedduun keessan dhageessan taha. Waan dhageenyi kana baay'ee itti deemnee akka gaariitti riisarchii godhuu qabnaa, gaafatuu qabnaa, hubachuudha qabna. YouTube banachuu yookaan YouTube chaanaal banachuudha. Soogaa akkuma beektan biizinasa irratti maaltu nu barbaachisa? Biizinasoota adda addaa dalaguudhaaf, dalagaa adda addaa dalaguudhaaf hundi keenya guyyuu yaada haarayaa, like konseptii haarayaa akkaataa itti galii teenya tana heddummeessinu madda galii adda addaa uummachuudhaaf hundi keenya hogguu wal argine biizinasa adda addaa waan adda addaa yaanna. So akkuma gaa viidiyoo teenya dabarte irratti dalagaalee ni jirti jee isiniif kakaase keessaa takka akka dalagatti yoo kan guddachuu guddisuu kan barbaadan taate biizinasoota jiru san keessaa biizinasni yeroo ammaa kana keessatti namoonni irra hedduun galii 1 2 osoo hin ta'in galii 100 lakkaa'amtu osoo hin ta'in galii 10,000 fi akkasumatti 100,000 lakkaa'amtu doolaaran warroonni argataa jiran dalagaalee tana dalagaani. Dalagaalee tana keessaa gaa dalagaan irraan tana isinii qabadhee dhufee dalagaa YouTube'n yoon fi namni kan guddatu taate akkamitti YouTube'n guddachuu danda'ama waan jedhuun bal'inaan isinii wajjin ilaalaa turtii gaarii. Istirateejii guddinaa keessatti yookaan istirateejii milkaa'inaa tokkuma yookaan karaan milkaa'inaa tokkuma karaan milkaa'inaa gamanaa fi gamas hin jiru. Pirinsipiliin dalagaa hundarratti appilaayi godhamtuutu jira. Pirinsipiliilee kana waliin haasofnaa jechuudha. Namni YouTube akkamiin itti guddataa irra hedduun namaa YouTube jalqabee dhiisaa irra hedduun namaa dhugattuu YouTube akka jedhamu sanitti galii namaaf ni galchaahi waan adda addaatu gaafii isinitti kakaasaa yookaan gaafiilee adda addaatu kakaa. Gaafiilee san hundaaf warraan tana gaa pirinsipilii dalaga irratti waan haasofnuuf pirinsipilii san yoonii fi YouTube irrattis kan appilaayi gootan taate definitely chaanaalli keessan akka guddatu dhibbarraa dhibbatti gaaraantiidha jechuudha. So pirinsipiliin dalaga irratti gaas akkuma isin jee seerri milkaa'inaa, seerri guddinaa, seerri facaasuu fi muratuudha yookaan seerri facaasuu fi haammatuudha is applied. Biyya teenya keessatti wanni jechuun wanni facaafamee haammatamu yeroon facaafamtee haammatamtu seera waan taateef biyyoota addunyaa tana hundarrattuu seera appilaayi taha yookaan hojiirra oolaa jechuudha. So akkamiin chaanaala kan kee guddisuu dandeessa? Chaanaalli kan kee akka guddatu yoo kan barbaaddu taate istirateejiilee waliin haasofnu kana takka takkaan appilaayi godhuu kan kee godhe. Kan dura dursoo biizinasa kan kee guddisuudhaaf amma maali? Biizinasa jechuun nuti akkaataa nuti itti yaadnuu fi akkaataa nuti itti biizinasa ilaallu jijjiiruudha qabna. So biizinasni kan kee guddachuudhaaf, YouTube'n kan kee guddatuudhaaf bakka ati hin jirretti hin guddatu. So you have to be there all the time. Biizinasa kan kee waan biizinasa kan kee guddisu, waan biizinasni kan kee barbaadu, nyaata biizinasni kan kee barbaadu, aayidiyaa haaraa biizinasni kan kee barbaadu gamanaa gamasii warroota beekumsa qaban, warroota sirra muuxannoo biizinasa kanarratti qaban bira deemtee isaanirraa tajaajila barnootaa, tajaajila beekumsaa fudhachuun dirqama keeti. You have to be there all the time. Amma nuti hedduun yoon fi fakkeenyaaf kan lafa fudhannu taate lafarratti qonnaan bulaan lafa isaa san akka oomishtuuf waan isa barbaachisu irra deddeebiidhaan godha. Seerri qonnarratti appilaayi ta'u sun YouTube irrattis appilaayi ta'a. Qonnaan bulaan yoon fi ooyiruu isarratti xiyyeeffatee yeroo roobni jiru, yeroon fi facaasuun isarra jiraatu, yeroon fi akka gaariitti ooyiruu isaa san tajaajiluun irra jiraatu tajaajiluu yoon fi kan hin dandeenye taate ooyiruun isaa waan takka illee fiduuf hin dandeessu. So atis ani YouTuber jechuudha miti. Hogguun fi dalagaadhaaf lafaa kaatu dura maal ta'uudha qabda? Ani dalagaan tiyya waan irraa barbaadu godhuudhaan qaba. I have to be there. Bikka san jiraachuudhaan qaba jettee itti amantee lafaa ka'uudha qabda. Irra hedduun namaa business ni jalqaban malee itti amananii conviction qabaatanii lafaa hin ka'an. Saniifuu businessni isaanii yaaliidhaan lafaa ka'an jechuun manii yaalan lafaa ka'an malee niin godhaan lafaa hin ka'an. So strategyn duraa, yoon fi business kan kee guddisuu kan barbaadu taate, YouTube channel kan kee zero irraa guddisuu kan barbaadu taate, dalagaan tantee YouTube guddisuu waan taateef, waan si barbaachisa irratti maal godhuudha qabda? Irratti buusuu yookaan inputii si barbaachisa hundaa hojii irratti buusuu si barbaachisaa jechuudha. Yookaan channelli kan kee channela xiqqaa yoo ta'e, channela xiqqaa ta'e hafa. Channela kan kee kan guddisuu ta'u itti amanuu kan keeti. Itti amantee lafaa kaa'uu kan keeti jechuudha pointiin duraa. Pointiin lammaffaadha, show your passion. Yooni fi YouTubeni dalagaadhaan godhadha jettee kan amantu taate, humna tan ta'e, energy tan ta'e, beekumsa kan kee, waan muuxannoo ittiin qabne irratti muuxannoo argachuudhaaf passionaan dalagi, motivationaan dalagi. Waan takka har'aan tana waan san gootee boru hin dhiisin, iftaan gootee iftaan hin dhiisin, guyyaa 3, guyyaa 4 gootee baatii 2, baatii 3 hin dhiisin. Do it with all your passion. Waan qabduun, fedhinnaa qabdu. Maaliif fedhinnaan tante? Fakkeenyaaf, by the way, barbaadi bakka tamittiin dalagee namoota irratti bu'aa buusuu danda'a jedheetii yaadi. Bu'aa hawaasa kan keetiif kennuuf deemtu karaa YouTube channelaatiin kennuu deemtu. So bu'aan ati kennitu tun bashannana irratti ilaata. Bu'aan ati kennuudhaa deemtu tun ijoollee xixiqqashoo kunuunsuu irratti ilaata. Bu'aan ati kennuu deemtu tun dhiiroo akkamiin ilmi namaa kun saffisaan guddatee jiruu isaa jijjiirra irratti. Fakkeenyaaf, amma namni tokko tokko akkamiin kubbaa taphatee namni tokko guddata jechuudhaan gorsa kennuudhaan ta'uu mala, yookaan ammoo akkamiin namni kun artii harkaan waa haasuu fi waan adda addaa harkaan, maaliif namni kun bu'aa adda addaa buusa. Namuu kennaa adda addaa qaba. Namoota harkaan waa dalaguu beekaniitu jira. Namoota harkaan designa adda addaa kaasanii namootaaf gumaachuu danda'aniitu jira. So maal irratti dalaguudhaaf deemtaati? Waan irratti dalaguudhaaf deemtu san keessi kan kee ni fedha. Bakka waan keessi kan kee galgalaa ganama irratti dalaydullee sin hifachiisne, sii kafalamuu baatu. Maaliif irra hedduun namaa wanni businessni isaanii, channelli isaanii hin guddanneef waan xiyyeeffannaadha waan barbaadan irratti hin daleenneef. Har'aan tana waan tokko tuqan, boru waan tokko tuqan, iftaan waan tokko tuqan. So no, akkasitti sillee gargaaruu hin danda'u YouTubeis. Maal godhuu qabdaa? Passiona kan kee yookaan fedhinnaa tan ta'e dhugaadhaan dhuftu sanirratti sanuma kunuunsuudhaaf, sanuma muuxannoo irratti fiduudhaaf maal godhuu qabdaa? Galgalaa ganama dalaguudha qabdaa jechuudha pointiin itti aantu. Pointiin itti aantu, focus on your customers. Eenyu target groupiin kan kee? Akkuma reefu siin hin jee, ijoollee xixiqqashoo yoo taate, waan ijoollee xixiqqashoo bashannansiisa, waan ijoollee xixiqqashoo barsiisa. Maaliif fedhinnaan tante target fedhinnaa tante qofarraa kaatee hin haasa'in? Hawaasni kan kee maalitti haajama? Maal sirraa barbaadu? Oomisha akkam sirraa barbaadu? Amma fakkeenyaaf, bakka ijoolleen xixiqqashoon jirtutti ati waan ijoollee gurguddoodhaaf, uffata ijoollee gurguddoodhaaf kan geessitu taate, uffanni ijoollee gurguddoodhaaf sirraa hin gurguramu. Yoonii fi ati fakkeenyaaf warroota amma ol fuudhee biratti deemtee, warroota amma ol fuudhe jechuun warroota amma ol fuudhe haaraa deemtee, waan namni gurguddaan, fakkeenyaaf gymii, yookaan waan namni dudulloonni barbaadu, fakkeenyaaf uleefaa san yooni fi kan gabaarra hojjetu taate, namni sirraa bitu hin jiru. Maaliif? Kanneen wanni isaan barbaadan saanaa fi distiidha ta'a. Maaliif? Amma ol fuudhanii mana isaanii ijaaruudhaa deeman. So target groupiin tantee eenyu? Target groupii tantee tana waan gammachiisa. Target groupii kan kee kana waan si wajjin tursiisa. Target groupii kan kee kana waan bashannansiisa. Meanwhile dalaguu fi qabdaa jechuudha malee targetan malee lafaa hin ka'in. Targetan yoo malee waan lafaa ka'uuf, irra hedduun namaa channelli isaa xiqqaadha. Channela isaa namni hedduun hin laalu. Channelli isaa amata lakkaawwata malee inni nu irratti dalagaa hin jiru. Channela banuu jechuun it mean nothing, by the way. Channela kan kee kan guddisu yooni fi dura maal barbaada namni jechuun, namni nan dhiyeessuuf deemu, namni nan dhiyeessuuf deemu, namni nan qophii tana qopheessuuf deemu eenyu faadha? Biyya tam jiran? Umriin isaanii meeqa? Umrii meeqarra hanga meeqatti targetni kan kee? Umrii 13rraa hanga 17ti targetni kan kee? Umrii 18rraa hanga 24ti targetni kan kee? Umrii 25rraa hanga 35ti targetni kan kee? Umrii 35rraa hanga 45ti? 45rraa hanga 55? Umrii tamiif dhiyeessuu deemta? Taa'iitii qoradhuutii jalqabi. Usteetuma duuda badii abaluu waan godheef, inni waan godheef, isaan waan godhaniif, yookaan inni bari 100,000 seeniif motivationa qofaan lafaa hin ka'in. Qoradhuutii qorannoo tanteetiin irratti cichii dalagi waan dalaguudhaaf lafaa kaate irratti. Pointiin itti aantu. Pointiin itti aantu, become more competitive. Dalagaa ati dalaydu irratti ati chaanaalli ati bante si qofaa miti qabanu. Namoonni biraatis muuxannoo addaatiin haala biratti namoonni si caalu dhufuun mala. So oguma hundaa'u ati muuxannoo tantee dabalachuudhaaf waan daawwattoonni kan kee ittiin gammadan, waan daawwattoota kan kee qalbii isaanii gammachiisa irraa waa baratan, generationatti aanuufillee waa hambistu hin irraanfatin. Ati chaanaala kan kee kan amata 30 booda deebitee ilaalta. Gaafa amata 30 booda deebitee ilaalte, waan si gammachiisa dalayda moo waan si hin gammachiisne dalayda? So waan dalaydu irratti maal tahi? Ogummaa gahaa qabaadhu, baradhu, namoota baratan, namoota beekumsa qaban, namoota already karaa ati irra deemuudha deemtu kan irra deemuudha kan gaafadhu. Chaanaala adda addaa keessa seeniiti maal godhi? Qorannoo mataa kan keetii godhadhuuti itti deemi. Yookaan maal taataa? Competitorii jechuun warroonni si wajjin dorgoman dorgommii san keessaa si baasuun mala. Maaliif ni dorgomtaree? Dorgomtee takkaa tokkoffaa bahuu qabda, takkaa'u hin jirtu jechuudha. Saniif irra hedduun namaa baay'ee maal tahaa? Motivation dhabee ji'atti hogguu 3 buuseetii ji'a 2 faa badaa. No, you have to competitor jechuun maal jechuudha? Torbaanitti guyyaa meeqa buusta? Warroonni waan ati fakkaataa dalagan torbaanitti guyyaa meeqa buusan? Conceptii ati kennitu yookaan contentii ati kennitu namoota meeqatu kenna? Afaan kamiin kennaa jiran? Haala kamiin kennaa jiran? Akkamitti dalagaa jiran? Even instrumentiin isaan fayyadamaa jiran, kaameeraan isaan fayyadaman, lightiin isaan fayyadaman, namoonni isaan gorsu eenyu? Akka gaariitti muuxannoo tantee dabalattee competitor ta'uudha qabda. Maaliif? Waan hin taane ati fiddee hawaasaaf gallakkifteef hawaasni yeroo isaa sii kennee taa'ee si ilaalu waan ta'eef, pointii tanarratti akka gaariitti dalaguudha qabdaa jechuudha. Kan biraa, be the best. Waan dhiyeessitu keessatti, waan kennitu keessatti be the best. Maal jechuudha? Waan qabdu kana bareechii miidheessii kenni namaaf. Namni kun baay'ee osoo fi hin ifanne viidiyoo kan kee ilaalee fida. Osoo fi hin ifanne chaanaalli kan kee guddata. By the way, yoon fi bakka guddoo gahuu kan barbaadu taate, be the best. The best ta'uun garuu maalii wajjin dhufa? Persistiidhaan dhufa. Persistencyn dhufa. Itti fufiinsan dhufa. Waggaa 1, waggaa 2 dalaguudha qabda. Ifaajuudha qabda. Laffa'uudha qabda. Ee, dhugaadha. YouTube jechuun lafa qotuudhaa miti, garuu seera lafa qotuutiin wajjin deema. Maaliif? Seera milkaa'inaa waan ta'eef. YouTubeni kan kee akka gaariitti ni guddata definitely yoo ati wanni ati qabattee dhuftu waan hawaasa gargaara. Be the best jechuun maal jechuudha? Waan kennitu irratti, waan dalaydu irratti, akkaataan ati itti dalaydu, wannoonni ati qabattee dhiyaattu kun hundinuu waan gaarii, waan si mul'isaa, waan brandii kan kee ijaaraa ta'uudha qaba. Hin ifatin, hifannoodhaan waan takka hin dalagin, hin dadhabin, dadhabbiidhaan waan takka hin dalagin, hin muriin. Maaliif? Itti fufiinsatu bakka guddoo nama geessa waan ta'eef. So yooni fi seerran kana akka gaariitti hojiirra kana oolchitu taate, definitely bakka guddoo gahuun kan kee humaa tasuma shakkii hin qabaatini. Amanii jalqabii, itti fufii, guyyuu godhii, kafaltiidhaaf hin dalagin. Maaliif? Seera waan ta'eef. Seerri kafaltiidhaa finally dhufa malee jalqaba irratti hin dhufu. Nan kafallee jettee hin jarjariin, hin ariifatin. Gaaf tokko chaanaalli kan kee chaanaala guddaa tahee karaa TVtti akka guddatu abdiin qaba. Gaa har'aan tana kanan isin qabadhee dhufe kana fakkaata. Waan hedduu karraa barattan abdiin qaba. Irraa barannee namoonni biraatis irraa barachuudha qaba jettanii yoo amantan, share godhaa, akkasumatti gaa likeii godhaa, subscribe godhaa, commentii waan irraa barattan jalatti commentii teessan nuu kaayaa. Guyyaan commentiin teessan isiniif dhiyaatus dhiyoo tana yoo Rabbi je'ee. Jabaadhaa, naa turaa, horaa bula.